naga maal yaadaan baddi nagaa jirta? Ay amantaane akkanumaan yoo tokko Nagaadhaan. nagaa kiyya. Maal taatee qophaa kee akkanatti yaadaan baddare maaltu akkasitti yaadaan si bal'eessa si? Ay amantaane. Maantaane maa jetta sirri argaan jiramti si argatu si ilaalu akkamitti maantaane naan jetta namni maantaane akkas ta'a. Umurii daa'imummaa kanaan inni akkas yaada si bal'eessu maaliin jedhaman ijoolleen bara kanaa nama dhibdu maaltu umurii kee kanaa maal yaadatu maaltu akkas si dhiphisan siin jedhan. Maal rakkinoo wajjin na qunname. Maal taate ilma koo maal taate maa natti himne ree kanaan dura rakkinni yoo sitti natti himii siin jedhee yeroo meeqa sitti himnee. Ay xiqqoo natti ulfaate illeedha. Dubbachuuf illee xiqqoo namatti ulfaata. Ay ijoollee bara kana maaltu jira weemu wanti abbaa ofitti himachuun nama rakkisuun jedhama. Kan abbaa keemti maaf na dhossita. Rakkoo tokkoon kan jiru qabu natti himi maali? Sinitti mure? Maasin rakkisuun siin jedhama maasin rakkisu maal yoo natti himte maal rakkoo qaba? Maal seetanii xiqqoo jaalalan na qabu lakkaa. Maal dhageessisa waaqni kun jedhamanii. Galcha baraa namni lubbuun bubbulee waa argaa jedhan namichatu. Akkamitti baarte himuun jedhan na dhibee umurii kanaamoo waan biraa yaadu waan garaa keetii bira yoom darbite waan uffattu waan nyaattu bira yoom darbiteeti waa'ee kanaa yaaduu jalqabdan siin jedhan. Kuma tasaati bakka tasuma. Maal akka tasaatti ijoolleen bara kanaa maal hin jirtani maali tu lafaan bahin miti tuuma garaa keessatti bartanii baatu ta'e ni yeroo akka keessanii kanan siin jedhan dhugaan siin jedha yeroo umurii kee kanaa nuyi dhiisin siin jedhe waan akkasii miti olaa eegu malee waa tokko hin beeknu yeroo akka keetii kanana. Barri kanaa fi barri keessan tokko. Bara kanaa bara keessanii jedhe an bara keenya kanan siin jedhe bara keenya ijoollee akka kee kana taayifoodii qabee. Busaa qabee garaa kaasaa qabee yoo jedhan malee dhugaan siin jedha. Jaalala seeraan kana homaan beeknu nuyi bara keessan kana oolaa bira oollan siin jedhe. Maati amma noonoo batte maal qaba? Damma harmee koo jaalattee buuteenti? Ishimmaa jaaladhee kan fuudhee gaaruu gaane akka kee kana umurii kee kanaan miti. Ani umurii kee kanaan siin jedhee kooti abbee kooti uffadheentu oolaa bira jira yeroo kana. Ammati akkana maal yaaddeetiin siin jedhan maal yaadde? Ani garuu kan hin jiru abba. Ati yeroo harmee koo jaalatte sana akkam goote ofii godhatte si. Ishii maatii si gaane akkamitti kan ofii godhatteetta ishii wajjin umurii kee kanaan illee waliin bariini akkuma nan argeen siin jedha akkuma nan argeen hin jaallatte. Yeroo sana gaa maaltu jira ree wanta akkamaa kana wanti nama rakkisu hin jiru. Iddoo isheen bishaanii waraabdee galtutti lafa ijoollee hiriyaa koo ciccimoo sana waame saggoorra kaannee fudhannee galleen siin jedha. Fudhannee gallee? Buutanii? Buutuu siin jedhamu garuu bakka butee mangalee bakka butee mangalee maali? Hin buutan jechaadha? Butee manii galee adii akkamaa kana sittiin bakkaatii yeroo sana wal gargaaruun jira hiriyoota waliin deemtee butta akkamaa kana seetee. Dhufe nan dhufa mee nan dhufa. Deemteere. Nan dhufa. Akkana akka goona keetti hin deebiin. Hojii tilmaamu dadhabee. Kaasii. Hello. Jirta akkam caalaa nagaa keetii? Akkami dhimma tokkoof si barbaade iyyuu akkam wal arguu dandeenya? Maal adabannaa si arguu barbaade hanuu waantira akkasii maana fuuldura eeggatu alaa ture. Ay dhimma jabaatiifan si barbaade bakka iddoo duraan wal arginu sanittiin si barbaade yeroodhaan kottu kaa hin barfatiin. Hin barbaadu bakka addumatti na eegisa barbaadu. Kophuma kee akka dhuftu kaa dala waan jabaafi si barbaade yaa'u si malee eenyuun qabareen of biraan beektaati. Bakka kaa dhufee daddafi kaa. Ishi daddafi. Maal galee kan nudamu.
banama kana na muddamsiifte laalmee dhoqqeenuu na deemsisuu didee maal banama kana Bitis ka baay'ee. amaluma kee kana jedhu yeroo hundi nama beeksiftee nama fiddaa wanta tokko moontaa. Bitis ka baay'ee. Guddaa fi si barbaade waan jedhu maatii moo dhufte cinqaa irratti cinqaa natti dabaltaa duruu cinqameera. Waatuu na qunname beektaa dhimma tokko kan si barbaade wayii rakkadhe beektaa sumas yaanimmoo hiriyaa biraa kan qabne hin beektas malee. Bakka kallattii maali gara wannichaatti darbe akka Isa ammaa sitti muun kiyyaan oolu isa ammaa sitti muun kiyyaan oolu isa sitti muuttan jiraa miti. natti Maal seeti? Jaalalan na qabee. jaalala ishee haa ta'u rakkoo tokko hin qabu anuu kan si dinqu jechuudha yeroo lalisee irraa jaalalli na qabe ati dhiphatte malee maaliidha ani bararaa oo tokko tokko hin gangaladha oo tokko hin deemaa oo tokko mana minjaanii Akkasuma na godhaanis bakkaanii waan isa kaanii waan tokko siyaasuu hin dandeenyaan waan gurna wallaalchisaa beektaa anis akkasuma na godha. isa qofa seeta yeroo caaltu immoo akka maraachuullee na godha sammuutti immoo na deebisa akka gangalachuullee na godha akka iyyuu wayiillee na godha akka bararuullee na godha isa qofa miti. Ani amma nama shalaffaan na qabeerraa wanta tokko sirrumaa bada rakkoo Ani garuu hin danda'u an akka keetii obsan qabu amma maaliif si barbaadise? Gara kanaanis na yaale bakka hundaanuu na yaale beekka akka beektaa tokkichillee naa milkaa'uu hin dandeenye. Asuma deebii asuma amma maali waan tokko yaadatu kun naan beektaa bakka isa kanatti fayyadamuu qaba beektaa carraan dhumaa qabu kana qofa. Maal seeti? Yeroo baay'ee bishaan waraabuu deemti jedhu yeroo bishaan waraabuu deemti san bakka bunnee bannu fayyaa. Bunnee akka bannu. Himbunna har'a rakkoo tokko qabaatiin anatti dhiise akkamitti mee mucayyoollee hin beeknu akkamitti bunname. Isaafi beektaa suuraa ishee qabadhee jira suuraa ishee malee illee socho'uu baay'ee hin danda'u beektaa. Amma suuraa ishee sitti mul'isa. Miina jeetta kana jenna. Suuraan ishee isa kana. Kana. Beektaa amma bakka akka ati na gargaartee akka bunnuun barbaadeen beektaa. Caala. Maal taate? Rakkoo jira? Beektaani? Nambuta rakkoo tokko. Nambuta rakkoo tokko. Nambuta? Himbunna tokko ana jechuun si jechuun ala malee kana yaadeetti dhiise. Dhugaa keenya ati akka baay'ee naa yaaddu nan beeka. Dhiise rakkoo hin qabu himbuta rakkoo hin qabu. Wanna jechaa jirtu garuu beektaa? Himbunna siin jedhe bakka himbunna anaan nan amantu jechuudha. Sin amansi si amanee naani miti kana si waame. Amma maali yaadise? Iddoo laga akkanatti asfaaltirraa gadi buutee iddoo akkanatti bilookiitti seenan jiru iddoo sanitti jechuudha bakka achi biratti akka fudhanii bannuun barbaade beektaa? Bannaa? Bakka na biraa haa ta'u jechuudha. Utuu haaraan na biraa ta'u. Ooyina dhagaye oo qayyabadhee qabatiin akkamitti ani guyyaa tokkotti nama kana fakkaatu hin qabadhu hin danda'u hin butamete ergan oolle qayyabachuu qaba footoo ishii malee akkamitti qabadhaan ati akkam goota daandii sana irratti na dheedda ani butee bade buntee sitti fide tokkuma baddee malee akkamitti sitti fidare butee bakka sitti fida wanta tokko iddoo san bakka iddoo mijeessara wajjin deemnaa miti na dhagaye an maaliif as taa'aree wajjin deemna taana ati karaa aspaaltii sanitti na eedde na dhagaye bakka wanna ani immoo jechuun bakka deemee karaa bilookii achi gara mana obbo Badhaasaatti nama gorsiise biratti dhokadhee ishii eegee oo isheen butee baduu qofa. Asinan amantu jechuudha. Bunnee jechuun ana jechuun si'ii jedhee oomee kasitti mabaka. Siin galu jechuudha. Kana siin jedha rakkoo tokko hin qabu hin bunna. Bakka ati karaa masanatti na eegda ani butee badu. Bakka kana barrakkinni kee annan amantu yeroo kamaa kana amantu garuu na adiisi bakka nama biraa barbaadadhu moo nan amantu ta'e. Sin amana si malee nama akka qabne atuun beektaa. Maarree maan sirriitti na amani ka. Bakka si amanee hin jiru. Amma ana adeemu. Deeme bakka ani immoo xiqqoo as taa'ee qayyabadhaan ijeen ati deeme. Ishii bakka. Hin bunnaa hin butaa. Rakkoo tokko hin qabu eegi hin butaa.
giifti. Akkam bareedu akkam dhagee bareedu wayyaa. Kunis nyaatee oolee isaa nyaatu malee binees wayyoo. Hin boonna. Butan lafarraa butame malee maaliin isi wayyoo giifti. Waaqayyo aangooti gochuun hin buta dhugaa. Wayyoo akka dhagee bareedu. Ati lalisee caaltuu magartuu hunda isaanii caalta maqaa kee immoo natti himne si butee maaliin ati ta'a akkuma dhagee immoo damma koosiin jedheera anis moggaa seera bakka damma manattis adeemsi Kurba, kau sin jara. Mali ni nere berada masih sini. Mal tadi, mal. Mal tadi. Betul narse. Nggak bahasa tinjau mana? Anak kupis ada balade. Tu fatit. Anak tu fatit itu akan sini ke sini. Mal tadi itu sin jara. Ini ya itu nagani. Mal sih gua deh. Mal kami sih kan mal sih gua deh. Gaaf tokko asitti yaadattu asitti dhaabannee utuma haasuuf nu waan jaalanna qabinnaani arbee koo akkamitti argattaa jennaan nan bute naan jenne. Na yaadadha inni maal kana waliin maaltu wal agarsiisa reen siin jedhama. Iyyaa kiyyatti meetanan bakka wajjin bunna ennee walii gallee na dursee butee bade. Butee bade. Maal rakkoo qaba dee shamarree guuteetti kan barbaadde. Ani malee jiraachuu hin danda'u. Maal ati dammo jirta hin jirtu utuu jiraatteetti kana yaaddaan siin jedha ati bar duuteetti arga duutee bubbulteen siin jedha rakkoon tokko hin jiru. Ammas ta'u duun barbaade bakka. Duun barbaade duuyi kaa biyyoo nyaaddu kana shamara gabaa guuteef moo har'a gadi baade lama sadii fiddee dhufta an kanan siin jedhu waan irra akkatiin bakka intalli obbo dabalaa jirti bakka ishii sitti fuusisan jedhe laa kan bareedin siin jedhe ishiin sitti fuusa. Ishii wayya siin jedhe ati. Ayana tana naa wayya. Akkasin ta'in siin jedhe nuyi barakee waan meeqa wannaa taane irra kanaafuu waan tokko akkasin ta'in siin jedhe. Rakkatiin ani sitti fuusisan siin jedhe bor yoo barbaade bor ko rakkatiin siin jedhe ani sitti fuusisan. Amma ishii dhiise. Waan tokko rakkoon hin jiru siin jedhe ammati waan maraafuu amma keetti waasumni gaariin ta'u deemiitii boqodhuuti bor kanaan kaane haasofna rakkoon tokko hin jiru amma deemi boqodhu amma deemi. Ay ijoollee barakara ay. Omni ishee kana ta'u ay beeti laata kun anatti hin baane dhugaa waaqa anatti hin baane jedhaan kun utuu anatti bee akkas ta'a.